taanis barreessina komantiin taanis isa jala deemtanii waan tattaaniin barreessina isinii galee ani jaaladhee dhiisee kun jireenya kiyya kun hayaata kiyya malee hayaata keessanii miti isinii galaami sababa saniif jechuudha ani har'aan tan wanni isinii qabadhee dhufe guutummattuu naaf inni akka ilmi namaa tokko wal jaalanna na jaalata niin jaaladhaan ture. Jaalala san keessatti ilmi namaa giccitii dhufa. Giccitii jechuun wal lolumsaa dhufa gisee wal lolumsi dhufe kaane wal lollee eega wal lollee booda bakka wanni hin taane takka taate innis dhufe dhiifama na gaafate dhiifama san qeebaluu didee. San booda maaliin godhu? Assalaamu alaykum akkam jirtan uummata keenya qaalii fi gaarii akkuma baratametti gaa honoo dhufeetiin jira ani kuulaniin teessan babbashaashtuu kofaltuu akkuma beektan jechuudha. Saniifuu gaa arraan tana maal qabattee nuuf jechuun keessaniin oolamu wanni hin qabaddee isinii dhufe. Video turarratti agartanii jirtanii saniifuu jechuudha cabdee kuftee akkana taatee jettanii namni hedduun taksii uummata keenya gaa akkuma baratametti jechuudha dheengadda video laaltan sanirratti video laaltan ani miidhamtuudha miidhamaan jechuudha haqa isaanii beeka isinii galee waan hin miidhamee jiruuf jecha ani hedduu takka miidhaan irra geef maaliif jechuudha ni beektan bulchaan nama gaariidha isin biratti ana biratti hamaadha jee fudhachuu hin danda'ani. Ani wanni ilmi namaa nama godhu tokko namni miidhamaan nama godhu tokko na miidhee jira. Ana beeka laalaatiyya waan ta'eef jechuun saniifuu amma isin waan hin taane barreessanii waan hin taane jettanii kuleen nama kanaati hamtuudha gaariidha jettanii na hammeessuu caalaa isin nama akkasiitti jettanii na tuttuquu caalaa wanni isin na godhuu qabdan na gorsuu qabdan maal godhuu qabdanii ani garuu akkaan daran isa dhugaa rabbiin ajaa'ibsiistan isa jaaladhee akkaan isatti heerumuu na godhu jirta. Isa jaaladhee amma isatti yoon heerume gammachuu ta'e saniif gammachuu miti gammachuudha. Sababa saniifuu ani bakka nan tuttuqina wanni na tuttuquu qabdan wanni na gorsuu qabdan akka ilmi namaa wal gorsu tokkotti komantiin taanes hin barreessina komantiin taanes isa jala deemtanii waan tattaaniin barreessina isinii galee. Ani jaaladhee dhiisee kun jireenya kiyya kun hayaata kiyya malee hayaata keessanii miti isinii galaami sababa saniifuu jechuudha ani har'aan tan wanni isinii qabadhee dhufe guutummattuu naaf inni akka ilmi namaa tokko wal jaalanna na jaalata niin jaaladhaan ture. Jaalala san keessatti ilmi namaa giccitii dhufa. Giccitii jechuun wal lolumsaa dhufa gisee wal lolumsi dhufe kaane wal lollee eega wal lollee booda bakka wanni hin taane takka taate innis dhufe dhiifama na gaafate dhiifama san qeebaluu didee. San booda maaliin godhuu qaba? Itti dhiisuun qaba, takkee dhageeffachuun qaba, takkee calcee ilaaluun qaba. Saniifuu isin immoo warri dhuftanii nu jittuu zozzoortan kun dhiisaa zuuratii. Dhiisaa waan jechaan kana xixiqqoo wanni xixiqqoon kun waliin nu fiddi malee adda nu baastu. Adda ba'uus yoo feene naaf isarra sammuutii yaaf isarra jirti. Yoo walitti deebuus feene sammuutii yaaf isarra jirti malee sammuu nama biroorra hin jirtuun isiniin ja'a. Saniifuu an amma kaan dirqiidhaan lal dirqiidhaan taniin didee sanuunta haya ijoonon godina an amma onneeti yanan buchiisina onneeti onnee na godhaa malee akkaan onnee hin qabne onnee dama sombaan nama tutaa itti oromoon akkaan onnee qabaaddu na godhuu qabdan onneeti yatan na goggodaati na jajjabeessaa ana na beektan duraanuu ani nama bakka maal jeetiin isinima saniifuu naaf inni wal taanee jirraa wal jaalannee jirraa waliin turree jirraa eeduga ay wal turta wajji jaalatan yoo wal jaalatan yoo wal feetan yoo akkas taatan jettanii faa haasa'uu dandeessan isinii galee yoom akka ta'e yoomii dhiisaa silaa dubbii silaa fi dubbii yoomii tanaatu duraanuuf dubanoon waan yoom akka ta'e fi yoom akka ta'e hin haasa'inaa hin gaafatin as ta'e jira bakka waan ta'e waan dabre waan duraaniiti. Irra deebinee taakkenni aliif irraa gaafa sanis filaa viidiyoo isin waraabuu qabna. Isinii galee aliif jettanii hin eegalinaadha. Saniifuu ta'ee wanni ta'ee jira. Ka hotee akkuma hotee dhawaa waan jiru qaban amma hoomacha hotee maarreerraa dhaqqabatanii jette Oromooni. Saniifuu ammaan tana anarraas taanaan boruus taanaan miidhamtuudha. Akka miidhamtummaa dubartiin jechuun cinaachi isii jallaadha. Cinaachi jallaan isaaniif cinaachi mirgaa yoo ta'e nutiif cinaacha keenya jallaan hanqa itti nu qabachuu danda'anii jira hanqa itti nu qabachuu hin dandeenye jira. Inni na miidhee waan jiruuf jecha miidhaa tana keessa akkana nama akkanaati akkana jiyooniin an dhibdeetii bar namu waan dhibdee isaa aniifin beeka malee isa beekuu hin danda'u isinis beektan malee na beekuu hin dandeessan isinii galee sababa saniif jecha ani saniifuu isa kana na caalaan beektan ana daran hin beektan. Anaatu isa beeka waan ta'eef maaliif akkaan an hamtu akkaan waan biroota akkana gootanii haasoftan. Maaliif akka waan biroota mee wooma khayrii waliin nu yaada waan sharrii firraa dhiisaa mee khayruma takka akkanatti waliin nu qaqqabaati khayrii nu yaada. Siiganii galee ani amma akkaan khayrii yaadu na godha malee akkaan sharrii yaadee mucaa kanallee waan biroo godhu. Dhugaadha wal jaalanna na jaalatan hin jaaladdan jaalaltii isa gootee waan fedhe yoo jaalatee naaf godhe naaf gammaduu qabdan. Isin garuu
مالي أكسني خير ما إلما ما خنا ما يادونا قرين بسم الله كذي وان تكاغرتن وان سلالو دا صف جتني جل ديمو أجرو تكاجيسن جتودا سنيفو متقيا أني أكنا جيسني في نمو ونين أما كنا قديسني فاسي يكون قطون إيران كون وان جباباتك ماليو يتن فكينيا نسني قداجر نين قدا وصندان فكينيا إسني فيس أنا فيس إلي من ما جزء جامي كهاني خيس جدتي عسينيس كابو كبدا عسينيس كابو كبدا تشينيس كابو كبدا سيجالي هون خينيا إيرود بوتو ميتنوج غارو أكسته إيرامنا خينيا سان كيساتي وان فديوته وان فد أوليس كوتا غديس كوتا تشينيس تبا أنا فما وان غاري نافياد أنيس وان غاري سنيفياد سنيجالي سنيفو أن هدو تكام بقى ميدا ميجر بكرة خيست ونين هواي تو تنك فكيني سني قولي سني بستي أنا ميدم تو ده سني قالي وأنا ميدم تو تيفين أكنا ميدم أتياسوجر أكنا ميدم يجاب إيه كوفيتي أنا تواسوجر السنين قولي بربادي سنتين إيه ميديا ردو فينا نكون هاسوي والكبه أنا سهاسو أنا سكنا بتوقتي ها إبسردو خيس خيا إبسردو جيتين هاسوجر وان خيس خيا ندعامين إبسر وان تيف السنيس وان السني دعام إبسر دادا هاسو ada waan isin fakkaate namu if jala jiru akkana jee gata agar waan ta'eef namu haasa'uu danda'an isin jaa baqqaan dachootaan itti ibsuun beeku akkaan itti dubbaddu hin beeku dhugaa rabbi miidhamtuudha akka miidhamtummaatti yaatti ifiin dhageeffachuu jira isin immoo na dhageeffachuu jirtan hundi wal dhageeffachuu jira saniifu hin jarjarina akka booddee teenyaa hin beekne waan ta'eef akka dura keenyaa beekne waan ta'eef akka booddee teenyaa rabbiin waa tolchu rabbiin waan godhe anaaf isa waliif fida adda baasu akka godhe adda nu baase jechuudha isinii galee malee dhugaadha kanaaf dhukkubsachuu jirtanis ni jirtan kaan isiniif dhukkubsachuu jirus ni jira waliif dhukkubsachuu kana keessa garuu naaf adooda isiniif hin adooda naaf yaada isiniif hin yaada isinii galee isa qofaaf hin yaadina ammas akka agartanii waan agartan san gubbatti murteessina isinii galaami saniifu murteessuun xixiqqoon waa hedduudha ani dhugaa rabbii hin beekon jecha kan akkasi jee ibsuudhaaf warra hedduu takkaas ammas keessaan dhuftanii ati maaliif akkana nama goota ati kanaa fi kanaa jettanii keessaan namni hedduun na cinqaa jira ilma dhiiraa akkana godhuun sirraa eegama komantii bismillah komantii maal kam deebisee kam adiisu kanii walii dhiisee kanii walii deebisuu wallaalee jechuudha ilma dhiiraa akkana godhuun sirraa eegama nuti akkana sirraa neenu wanni sirraa eenu waan guddaadha wanni si gorsinu waan guddaadha dhugaadha waan guddaa nama gorsitan waan hedduu narraa eedan waan bareedaa narraa eedan akkana godhuun narraa eegamu ture garuu bakka gaa ilma namaati anis miidhameeti malee osoo hin miidhamin godhuu hin dandeenye innis bika isaatti laa cinaacha jallaa isaa san sirreessuuf dhufe isiniif viidiyoo irra qabate anis immoo bika cabde saniin tolcha jeetiin anis amma bara gama kiyyaan nama taa'uudha innis amma tahaadha ani waan balleessinee jeef yaada anis nama waan balleessinee jeef itti amanu tokko jechuudha saniif waan balleessinee bika kana lama kana lameen kana jidduutti nu lachuu nu sirreessiti ta'a takkee ka goote addan waan bisti ta'a saniifu isin khayruma yaada sharriin abbumaa fi nama hedduu takka warra keessaa maa kana taata maa akkas goota maa mucaa akkana goota jettanii na dawwaltanii na gaafattan hedduu kanaaf immoo deebiin deebisuuf hunda keessan bika takka qabeetiin guyyaa takka isiniif deebisa kamiif deebisee kamiif akka handisu dhugaa himee tajiba himee na namantan amma waan na namanneef jecha isin immoo bakka akka walaman nu haawwanu akka na amantan godhaa anis akka isin amanu niin godhaa dhugaa rabbii bakka ani beeyta waa hundaa'u dubbii takka kana qolal irraa baastee namaa himuu fi osoo qolal irraa hin baasne himuun hin taatu ni beeytani sababa saniif jecha ni beeytan jeetii yaada hanga takka hangam beeytan ni beeytan hangam beeyne immoo isiniif ibsina hin jarjarina isiniif hin himaanu gaafaan isinii miidhufa dhugaa rabbii akkamittiin isinii himame akkamittiin isinii himame ayi beekamittiin isinii hima akkuma anti isinii himu bar yoo nama gaarii dhajee fooqii gubbaa iftaan alla isiniif faarsite alla isaan nama gaarii inni miskiina jilbibbatee kannee maarree ettan amma dhugaadha isin kaa agartan amaru jirtanii ka kaameeraa dubaatonni amantanii maal akka ta'e oni harkitanii hin harkitanii waan harkineef jecha anus waan arkuun ta'u godhu jira isiniif waan harkitan godhu jirtanii saniifu ani akkana sani jeetis isin baadilu isin fadhu isinis qaanyeessu hin fadhu isinis na qaanyeessu hin fadhinaa wal kabajnaa wal jaalannaa anaa fi isa tanaa fi tiyyaa akkasumatti dhiisaa ani immoo kulan hin teessan akkuma na beeytanii isinii galee sababa saniifu anis akkuma na beeytanii isaas akkuma beeytanii humaatii miti rakkoo hin qabu
دواينا قدا دواين سني قدا كومنتي جلتي وان سنا بريست وان ببريدانين إيجا فيديو خنا جانجا تبرات كدا وتني يا دبا بريدانا بريستني سن رابدي كبا سنيفو هانجا فيديو براتي ولي تبينو نجينا تكرا